sabni waaqayyo dhiiga isaatiin bite isin nagaa keessanii bakka guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa nagaan geessanii walaloon isinii dhiyeessa gurra naa ergisaa gurra duwwaa miti qalbiin na caqasaa mata duree walaloo koo jaalala dhugaa'e jaalalli dhugaan maddi isaa tokkuma waaqayyo abbaat ilma isaa nuuf kennee nurraa baase gumaa barbaacha koof kan kee waaqarraa gadi bu'ee yesuus nama hundumaaf of kennee aarsaa ta'e yemmuun itti yaadu waa'ee jaalala isaa waanan jedhu naba garaa koo na raasa ba'aa namaa baachuuf of kenneetti adeema isin booddeetti afaanatu isinii falma jedheetitti adeeme yoomdoo sodaate jaalala mul'isuu yesuus of nuu laate ulfina too qabuu ulfina isaa dhiisee cubbuu keenya jecha qullaatti of hambisee si'ooliin oolchuuf qabsootti bobba'ee du'arraa jireenyatti riqicha nuuf ta'e daddarbaa hormootaa arrabsoo jallootaa omaattuun lakkoofne yesuusin goota dhiiga isaa lolaasee gatii nutti godhe isan nu mi'eesse warra waa hin baafne gatii keenya dabale geggeessitoonni biyyaa abbootiin amantaa maalitti fakkeessinaa inni silaa adda jedhanii haasoo walgayii ta'anii yesuus mudaa akka hin qabne isaaf ragaa ba'anii isaan keessaa inni tokko silaa nama kana waan itti fakkeessinu hin qabnu as teenyee yeroo keenya qooda gubnu achi deemnee attuu gidduutti fannifnuu jedhe itti fakkeessan malee yesuus attuu miti qulqulluu qulqullootaa waaqa waaqotaati baay'ee kokkolfanii ittis gaysanii ittis tuttufanii jarma baachisanii fannoorra ta'anii saasaa jalqabanii hangoo erga qabaatte maaf nu hin oolchini jedhee yesuusin komata attuuni tokko yesuusin callise hin dubbanne waan tokko attuuni lammaffaan maalati namni akkasii xiqquman qaanoftu yesuus qulqulluutti kan akka saasoftu nullee hojii keenyaa ni balballeessee mudaa tokkoon qabu obboleessaa dhageesse fannootti ol ba'ee dhiiga isaa lolaasee adaba cubburraa bilisa nu baasee yesuustu nuuf dafqa dhiiga makaa isumaaf fayyinee tarra taane ragaa barruusaa lamman mismaara waraanamee waraansa nu olcheef ofii wareegame waraansa onneesaa dhiigni bishaan keessaa lola'ee cubbuu fi abaarsa biyyarraa haxaa'e yesuus maal balleessee kaffannootti ol ba'e akka nama yakkamaa mukatti rarra'ee gadi of deebisee jallootatti of laatee waliin dhooftunillee haaloo itti baate akka fedhan gochaa mee ofoochikaa jechuun itti qoosu gatii nurra jiru otoo samiif dacheen kun walitti galagalee nurraan baasu jaalala fannoorraa yaadatee garaa koonna bo'a eenyuti fannootti ol ba'ee akkas namaaf ta'a Elo'ee Elo'ee lama sabaktanii jedhe sagalee guddaadhanii jarrachuma dhaabbatanii xiika wallaalanii inni yaa abbaa maaliif na dhiiftaa jedhee tabbaasaatti watwaate Eeliyaas waammate jedhu yoom Eeliyaas waammate xoofoo hadhaa dhugee qaqqajeelche jireenya ijoolleesaa jaalala yesuus kanatu na dinqisiisa maal jaalalli akkasii jaalalli mudaa hin qabne otoo samiidhanuu kan ofirratti hin miine waan godhan hin beekan dhiisiif jedhee kadhata abbaa isaa yesuus jaalalaan guutuudha garaan isaa uffatee mitiim jarana qullaasaa dhaabbateeti kan inni qabsaa'e ergama isaa raawwachuuf callise malee yesuus eenyu gadi ta'ee goota ija abiddaa dachee ragaa baateef uumama hundatu isaaf qomaafi mootii waaqab lafaa nurratti fannifamee akkamiin callisnaa jedha dachee raafamee aduun ifa ishee laattu ifa ishee dhaamsitee yesuus mootii ta'uu hin mirkaneessite anis maafan callisaa jedha kattaan dadayee golgaan mana qulqullummaa bakka lamatti dho'e maal kana qofaree kan isaa raajuma angafa dhibbootaa ajajaa waraana galanni waaqayyoof haa ta'u dhuguma namni kun ilma waaqayyooti olaantummaan hunduu kanumaa isaati jedhu hundumtuu aangoo isaanii gadi buusanii yesuus mootiin arrayyuu warri dhageessanii leenca duuti dadhabe yesuus goota jabaa fannoon hun dadhabe dhagaatu gadi qaba guyyaa sadaffaatti du'aanan kaafama jedhee dubbateera humnaa fi dandeettii qabdan hin boollicha nu eega jedhanii mari'atu geggeessitoonni biyyaa walgayii ta'anii eeganii dhiisanis awwaala jijjissee qaanessa hunda isaanii goota jedhu kan yesuus garuu haddadha kan du'aajjin morkatee olaantummaa argate siisuma qofadha jirra kan jedhanii dhaadachaa turan achumaan hafanii inni garuu jiraatee mirga baasaa ta'ee jajama baraani leenca caalu jedhee yoo dubbadhe kunitti xiqqaata leenci du'ee bada maalti isaan morkata goota fannisanii fannoon isa dadhabe goota hawwaalanii otuma heeganuu hawwaala duwwaa godhe egaa maalitti moggaasu ree fakkaatti isaan dhabe hin jiraata moo'ee isa olaanaa gadi qabe madaa otoo qorfatin kan nama barbaadu waaqni akka isaa jiraa dhalasaaf kan yaadu bartoonni sodaatanii balbala cufatanii jecha inni itti bahe hundaa dhagatanii gidduutti mul'atee nagaan isiniif haa ta'u saaqqate afaansaa otoo hin dhofkatin itti agarsiise guutummaa madaasaa ay Toomaas an kana nama nuumman quba koo madaa kee keessa kaa'utti yookaaniif immoo ni goyyoomsi taate jedhe Toomaas garaan isaa namanne yesuus lakki hin jenne madaasaatti kenne jaalalli akka qaba garuu adda kansaa qooda cubbamoota eenyutuuf rarraasaa dhiiga isaa lolaasee warra du'uuf turre du'arkaan warcaase gaafa sanbata guddaa dubartoonni sidobboroodhaan ka'anii urgooftuu dibataa harkatti baatanii gara awwaalichaa dhaqanii yoo achi ilaalanuu raajii guddaan ta'ee dhagaan awwaalicharra ture irraa lafa dha'ee
fiiganii yoo lixanuu awwaalichi duwwaadha. Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee warra abdii fixee balbala cufatee taa'uu barbaada. Ergamoonni lama isa jiraataa maaliif warra du'an keessa barbaaddu? Guyyaa sadaffaatti du'aanan kaafama jedhee dubbateera maaliif dagattu? Yesuus du'aa ka'eera, biyyattii hundumatti gammachuun ta'eera. Egaa olaantummaan hunduu waaqarratti lafarratti anaaf kennameera. Qabsoon koo hunduu siixannaaf ba'eera. Lafa hundumaa dhaqaa du'aa ka'uu koo labsaa. Warra nan beeknettis karaa agarsiisaa jedhee nutti kenne Yesuus adaraasaa kaanee alabsinu dhaamsa koon dabarsaa. Walaloo koo har'aa kanumaan goolabeera. Yaada yoo qabaattan irrattan sin affeera. Barreessa walaloo amansiisaa naggasaa Waaqayyoof ilillee dhangalaasaa. Ameen.